Bandi Digdamilam, Digdamishanif Soddomi Tokkorrat, Washington DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Nagaan keenya bakka irraa nu dhaggeeffataa jirtan maratti sinaa ga'u dhaggeeffatoota keenyaa tamooltan guyyaan har'aa guraan dhala 17 bara 2020 keessummeessituun keessan har'aa Antuu Jubee Horaati. Kan oduu bisummaan namoo daandiitti dhaggeeffatoota keenyaa akka mooltan gareen mirga dhala namaaf falmu Amnesty International bulchiisa naannoo Oromiyaa keessatti sanbata darbe kana haleellaa humnoonni mootummaa deeggartoota paartii mormituu irratti geggeessaniin miidhaan dhaqqabu dubbatee jira. Matoota dhowarra qabnu keessaa tokko. Godina Shawaatti sirna baniinsa waajjira bilisummaa Oromoo irratti dhukaasa banameen lubbuun namaa darbeera. Artistoonni Oromoo Haleellaa Buraayyuu keessatti irra ga'een madaa'an poolisiin magaalatti haala isaa qorataan jira jedha. Lamaanuu gara boodaatti deebina. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna. Amma guutummaa oduuf namo. Bulchiisa naannoo Oromiyaa keessatti sanbata darbe kana haleellaa deeggartoota paartii mormituu irratti geggeessameen namni tokko ajjeesame kaan hedduun madaa'u garii immoo hidhamuun isaanii ibsamee jira jechuudhaan Amnesty International gabaasaasaa keessatti har'a beeksisee jira. Paarlaamaan Itoophiyaa guyyaa filannoo eega labsee sa'aatiilee booda poolisiin addaa Oromiyaa sirna baniinsa waajjira adda bilisummaa Oromoo magaalaa Walanciititti geggeessamee ture weeraruudhaan rasaasaaf gaazii mimmaansisutti dhukaaseen deeggaraa abaa'uu uffata daldalaa uffate tokko ajjeese jedha gabaasaan Amnesty International baase kun. Guyyuma sana gara booda ammoo magaalaa Buraayyuu keessatti eebba hoteelaa geggeessamaa turetti poolisoonni bobba'uudhaan keessummoota cidha sanarratti argaman gara 30 qabee konkolaataan gara isteediyeemii ispoortiitti geessuudhaan sa'aatiilee hedduudhaaf reebichaaf gochaa qaanessaa irratti geggeessaa turan jechuudhaan Amnesty International gabaasee jira. Haleellaa hamaan akka kanaa yeroo ammaa kan Itoophiyaa keessatti wal ga'uu fi ilaalcha siyaasaa ofii ibsachuun agam balaamaa akka ta'e agarsiisa kan jedhan Amnesty International'itti daayireektarri ittaanaan Afrikaa gama ba'aaf kibbaa Saif Magaangoo walgahii mormitootaa irratti weerarra akkanaa geggeessamuun yeroo filannoon dhiyaate kanatti waan ta'uun irra hin jirre jedhee dubbatee jira. Haleellaa bakkaawwan lamaanitti geggeessaman ilaalchisuudhaan gabaasaalee biyya irraa nu dhaqqaban qabna. Oduudhaan booda bal'inaan itti deebina. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Maayik Poompiyoo har'a magaalaa Angoolaa Luwaandaa keessatti pireezidaantii biyyattii Jaawo Looreensoo waliin wal ga'anii hariiroo dinagdeef deeggarsa Angoolaa irratti dubbatanii jiru. Gabaasaa Sindiseen soraatu dhiyeessa. Senegaal, Angoolaa, Itoophiyaa akkanum jechaa imaltuu biyyi sagaleetiif warra ba'e ministeerri hajaalaa Ameerikaa Maayik Poompiyoo yoo pireezidaantii Angoolaatiin har'aa Luwaandaatti walaa isaanitti waan hedduu irratti dubbatan akka Angoolaan mal jireenyi sii jabeeffatte horiillee baduu dhowwatti wal dubbatan. Pireezidaantiin Angoolaa kun ganna sadiin duratti egi pireezidaantiin biyyi sun bulchaa ba'e Joosee Eduwaardoo gara ganna 40 biyyi bulchaa ba'e hojii irra bu'ee duubatti inni hojii darbe. Pireezidaantiin kun amma malaaf maltee horii uummataatiin balleessuudhaan balleessaniin diqqeesseetiin jireenyi biyyi tana wayyeessuuf waadaa galee hojii jiralle. Angoolaan biyyi horii uummata karaa hedduun biyya badaa ba'e keessa tokko. Intalti pireezidaantii durii Isabel dos Santos Afrikaa keessa dubartii durummaan tokkeessooti mal isiin horii kanaan tuulatte qorachuutti jiran. Ammummeen ministeera hajaalaa Ameerikaa kunin Angoola amma jiru kanaan waan hedduu wal dubbatan biyyitti tunin hariyyummaa biyya lamaanii jabeeffatteetiin dura deemuu si agarsiisaa jedhu. Keessumattuu bulchiinsi pireezidaantii Doonaald Tiraamp Angoola waliin hariyyummaa jabeeffachaa deemuu isaa agarsiisaa jedhu. Bulchooti biisuun illee Tiraamp Angoolaa dhufeetii jennaan. Tiraamp Angoolaan dhufa jennaan akkas jedhanii gaafatanii jennaan amma hujiitti teddata keessumattuu iyyuu bar filannoo akkana kan fa'a akka malee guddamsu keessa jira hujiitti guddataa jedhee dubbate. Chaayinaa waliin Angoolaa irratti wal dorgomuu jirtanii jedhanii gaafatanii jennaan Poompiyoon ministeera hajaalaa Ameerikaa kunin Angoolaan yoo Angoolaa dhufnu namuma Angoolaa hujii qaxarannaa jechuun dubbate. Akka ministeerri hajaalaa Ameerikaa jedhetti Angoolaan ammaan tan jijjiiram keessa jirti. Poompiyoon marii Senegaal fixate halee Angoolaa ba'e. Waan hedduu wal dubbataniitiin mootummaa biyyi sun waliin hojjechuuf wal dubbatanii walii galanillee waan irratti walii galan keessa akka dhaabbileen Ameerikaa investimentii dhufaniitiin as keessatti hojjetan Angoolaa jechuun fayyaa biyyi sun akka jajjabeessanii fi waan hedduu waliin qabaachuu akka danda'an dubbatan Poompiyoon marii tanaaf fixannaan Itoophiyaatti dabre Saawudii qaxxaamur Omaanii fi biyya sagal imaltuu dhaquuf warra ba'e.
Bulchisa naanno Somale magala jijjiga bulchisa naanno Oromia Hararge lixaa keessatti hiriirawwan paartii badhaadhinaa deeggaraniif duulawwan naannoo qulqulleessuu geggeessamuusaa gabaasaan VOA Addis Chekkol dura dhawaarraa gabaasee jira. Kanneen magaalaa jijjigaatti hiriiran jiraattota magaalattii keessaa namoonni VOA'f ibsa kennan kan uummata Somaaleetiin gaafatamaa ture gaaffiin walqixxummaaf sabdaneessaa paartii badhaadhinaatiin waan deebi argateef naannoo keenya keessatti nagaaf tasgabiin waan bu'eef jecha gad baanee deeggaruu dandeenye jechuudhaan ibsa isaanii kennanii jiru. Addis Chekkoliif hiriira sanarratti argamuudhaan kan haasawa dhageessisan pirezidaantii ittaanaan bulchiisa naannoo Somaalee obbo Mustafee Mohaammed naannoon isaanii keessatti finxaaleessummaaf kanneen uummataaf uummata walitti buusan akka iddoon qabaanne dubbatanii jiran. Gama biraatiin bulchiisa naannoo Oromiyaa godinaa Harargee lixaa keessatti hiriirri deeggarsaaf duulli naannoo qulqulleessuu geggeessamuunsaa dubbatamee jira. Godinaa sana keessatti akka lakkoofsa Itoophiyaatti amajjii tokkorraa jalqabee hojiiwwan andaara bishaanii misoomsuu fi naannoo qulqulleessuu geggeessamaa turan ka jedhan itti gaafatamaan biiroo dhimmoota koominikeeshinii Harargee lixaa obbo Huseen Waayyuu deeggarsa paartii badhaadhinaaf hiriirawwan geggeessamaniif duulawwan naannoo qulqulleessuu laalchise akkana jedhan. Aanota godinichaa 15 fi bulchiinsa magaalaa 2 keessatti ji'a tokkoo fi walakkaadhaaf hojiin qabeenya uumamaa hojiin misooma sululaa hojjetamaa ture. Eebbi hojii kanaa sababeeffachuudhaan akka godina Harargee lixaatti aanota reefu walirratti kaasee fi bulchiinsota magaalaa 2 irratti uummanni deeggarsa muummee ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmediif qabuu fi akkasumas paartii badhaadhinaa cinaa jiraachuu isaanii karaa gara garaatiin ibsaatii kan oolanii bulchiinsota magaalaa 2 irratti hawaasni magaalaa Cirootii fi bulchiinsa magaalaa Baddeessaa magaalaa qulqulleessuudhaan deeggarsa muummee ministeeraatiif qaban agarsiisanii jiru. Aanota irratti immoo kallattii gara garaatiin dhaabannoo adda addaa suuraa tiishartii Dr. Abiyyi Ahmed irra jiruu fi baanaroota dhaadannoo gara garaa qabu qabatanii barreeffamoota gara garaa qabatanii xiqqa dhufanii. Itoophiyaan daandii badisaaf addaan faca'utti qajeelaa jirti jechuudhaan koreen giddu galeessaa adda bilisummaa uummata Tigraay yookaan UHAT ibsa baaseen beeksisee jira. Paartichi waggaa 45ffaa hundeeffamasaa guraan dhala 11 laalchisuudhaan ibsa baaseen kana beeksise. Miseensota isaa gameeyyiifis badhaasa kennee jira paartiin kun. Oduun ammaaf qabnu kanuma gama kootiin. Amma immoo gara oduu ispoortiitti dabarraa gara soraatiin sin dabarra. Capital Hill Volleyball Tournament maqaa dorgommii kilaboota kubbaa miilaa harkaa kubbaa harkaa jechuu kiyya mambarum sadarkaa lammeessoo ijoollee dubraatii Ameerikaatti jiran Washington DC'tti. Guyyaa lamaan duratti Washington DC Stadiumii Convention Centeritti jalqaban manneen barnootaa 1900 caalanitti irratti wal dorgomuu jira. Atileetota 12 caalatti wal dorgomuu jira. Dorgommii waancaa tana wal dorgommii waancaa kubbaa miilaa Afrikaa ganna dhufu dabruuf dorgoman irratti Naayijeeriyaatti tapha dhuma qopheessa. Dorgommii tan Naayijeeriyaa istaadiyoomii Stiifen Keesh istaadiyoomii magaalaa Asaabaa keessa qopheessanii Naayijeeriyaa fi Siraaliyoonitti waliin taphata. Niyuyoork Open wal dorgommii teenisii dirree addunyaa Ameerikaa Niyuyoorkitti itti jiranii Keel Stiiven Edman taphataa Biriitish taphaan beekamtu Xaliyaanaa taphataa Xaliyaanaa Andres Seppi Mooyeetiin waancaarraa fudhate. Rotterdam Open ammoo dorgommii teenisii addunyaa Hoolaanditti jiran dorgommii sunillee Gaayil Moolfisitti taphataa Faransaayi taphaan beekamu taphataa Kanaadaa Feeliks Aguweer Alaseebo Mooyee waancaarra fudhate. Gamkaaniin ammoo yoo kilabiin kubbaa miilaa addunyaa gugurdoon nama haaraa kilabii dabalatan isaatii yaayyuu dabarte taatullee shaampiyoonaa Laaliigaa Barseloonaa akka muddamsuu keessa waan jirtuu fi taphataa tokko dabalachuu dandeessanii jedhanii eeyyamaniif Barseloonaan nama isii jabaan taphataan beekamu Usmaanii Dembeelee luqqeettuun cabxee yookaan luqqeettuun cittee jennaan jijaaf tapha irraa dhaaban yookaan ammoo tapha keessa ba'e agasitti nam tokko dabalachuun dandeettanii jedhanii eeyyamaniif Usmaanii Dembeelee Faransaa fi Barseloonaa taphata. Oduun ispoortii gaggabaabduun tanu. Dhaggeeffattoota keenya oduun ammaaf qabnu kanuma. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti.
godina shawaa bahaa aanaa booseet keessatti sirna baniinsa waajjira adda bilisummaa oromoo irratti dhukaasa banameen namni tokko ajjeefame sadii madahuunsaa himame. Bulchiinsi aanaa gamasaan rakkoon kun kan uumame waajjira ABO seeraan ala banamaa ture irratti jedha. Muktaar Jamaaltu gabaase. Sanbata xiqqaa darbe godina shawaa bahaa aanaa booseet magaalaa warjii jedhamutti namoota waajjira adda bilisummaa oromoo banuudhaaf sagantaa sana turan irratti dhukaasni banameetiniin lubbuun namaallee darbuu kan dubbatamaatiniin jiru. Sagantaa kanaaf jiilli adda bilisummaa Oromoo magaalaa Finfinnee irraallee gamasitti imaluu jiraattonni naannichaa raadiyoo sagalee Ameerikaatitti himan yoo ta'u, akkuma isaan simatamanii magaalaa seenanii waajjira eebbisuudhaaf alaabaa baasuu eegalaniin dhukaasni kun eegalame jedhu. Namni sababa nageenyaaf maqaan isaanii akka hin eeramne gaafatan. Achirratti yerumaa hoogganni dhaabaa achi ga'ee waajjira sana saaxiluudhaaf alaabaa hoogganaan akka baafamu godhamuudhaaf makiin irraa hoogganaa isaan bu'an waraanni mootummaa dhufee dhukaasa bane jechuudha. Dhukaasa kana kan banu eenyuun? Humna waraanaa kan mootummaati warra waraana biyyaatii fi warra humna waraanaa humna addaa jedhanii warri uffata addaa kan uffatan wayii jiru isaan wajjin wal keessa jiru isaantu dhufee dhukaasa bane uummata irratti. Dhukaasa kanaan immoo miidhaan dhaqqabe maali? Miidhaan ga'eegaa namni sana booda walirratti kukkufee uummanni dallaa gara duubatti wal dhiigee akkasitti dallaa duuban yaa'ee sana booddee haalli sun dhukaasni sun deemaa ifa turee booda namni tokko naannoo sanatti lubbuun isaa darbee jira. Kan lubbuun isaa darbee nama warqifu duraa jedhamu. Namoonni immoo kan madaa hin jiru gammadaa nama jedhamudha. Achitti waajjira sanatti gaafatamaa ture kan rukutame tokko. Nama dhukaasa kanaan ajjeefame jedhamu. Dargaggoo Warquu Fojora raadiyoon sagalee Ameerikaa maatii isaa dubbisee jira. Haati Warquu Aaddee Guddee Shuumii mucaan isaanii kan hammeennaa fi badii tokko irratti illee hirmaatee hin beekne garuu balleessaa malee akka baheen irraa hafe jedhu. Daanti akka calabbee suma ta'e hattoo suma ta'e baala gahee suma ta'e ati aboo shanee dhajaanii ari'anii jiru baala. Saniiti bareetti na jala akka saniitoo waraanni wayyaanii na jala. Miidhaarraan gahe. Duuti isaa kaa qidaame du'eeti. Kaleechi kaa hawaasti isaa gaggeeffame. Lubbuun isaa aduu guyyaa torbaa baheeti. Kaleechi kaa aduu guyyaa saddeeti hawaasti isaa gaggeeffame. Qaama isaa kaa sammuu isaati kaa rasaasa waraananii too sammuu isaa dhoosan. Rakkoo uumame kanaan walqabatee raadiyoon sagalee Ameerikaa bulchiinsa aanaa Booseet gaafateetiniin jira. Bulchaan bulchiinsa aanaa Booseet obbo Caalchisaa Magarsaa dhuguma rakkoon uumamu. Sababni rakkoo kanaallee kan ture waajjira adda bilisummaa Oromoo hayyama malee naannichatti banamaatiniin turee fi rakkoo nageenyaa naannoo san keessa jirutu wal makee jedhan. Eebba mana aboo eebbisiisuudhaaf ture. Dhimma sana too marii naannoodhaan qaama nageenyaa waliin gaggeessin akkasumatti dhoksaan naannoo sanitti nama waamani. Qaamni nageenyaa abbaan mana kana eebbisiisu qaamni hoogganu. Kanaan booda xiqqoo naannoo nageenya naannoo isaanii qabachiisu gaafatti deeman xiqqoo walitti bu'iinni ta'e. Kana malee rakkoon wanti isin bal'aan jiru walitti bu'iinsa kaasu. Walitti bu'iinsa saniin namarratti illee miidhaan akka gahee kaasu? Maal ture miidhaan gahe? Miidhaan gahe mana jidduutti rukuchaan waan tokko ture namni rukutanii jira kan fakkaata. Nama lubbuun darbe jechuudha? Namni lubbuun darbe jira. Rukuchaan tokko tokkooti kan rasaasan rukutanii jiru waan ta'eef. Rasaasa kana maaltu dhukaase? Qaama nageenyaati moo qaama biraati? Maal irraa dhukaa'e? Qaamni nageenyaa dhukaasne. Qaamni nageenyaa dura kan qaamni nageenyaa rakkoo dhukaasa kana kan tasgabbeessuudhaaf seenanii isa tasgabbeessan malee qaamni nageenyaatti dhukaasa. Garuu warri naannoo san ture qaama nageenyaatu dhufee dhukaasa banee akkasumatti ammoo namoota waltajjii sanii eebbarratti hirmaatan keessaallee miidhaan irra dhaqqabee jira jedhan waltajjii sanirra ture namni lubbuunsaa darbeellee akka jirudha kan kaafamu. Qaamni dhukaasa jettan kun eenyu ta'a jechaadha? Kan beeknu qaamni nageenyaa addaan baasaa jira. Warra rakkoo uumisan qaamni nageenyaa amma naannoo sanitti ture addaan baasaa jira waan ta'eef qaamni kana dhukaasa kana banee hin beekamu. Akkuma beekamu adda bilisummaa Oromoo dhaaba biyya keessatti hayyama boordii filannoollee fudhateetiniin dorgommiidhaaf socho'aa jirudha. Garuu immoo waajjira isaa banuudhaa fi isin hayyamsiisuun dirqama ture maaliif gaafachuun barbaachise?
dirqama miti kan barbaachisuuf naannoo suni rakkoo nageenyaa amma jiru kana qaama adda addaatiin rakkoo adda addaatiin uumamaa ture waan ta'eefi.